Abdiin mucaa hiyyeessa homaayyuu hin qabnedha. Yoo argate nyaatee, yoo dhabe marrumaan isaa maree agabuu isaa bula. Erga abbaaf haati isaa du'anii mana gandaa keessa jiraachaa ture keessaas gadi baafamee erga daandiirra jiraachuu eegalee bubbuleera. Caaltuun adaadaa isaati. Akka naannoo sanaatti soorettii beekamtuudha. Obboleettiin ishee Meetiinis jireenyuma gaarii jiraatti. Lachuu adaadaa Abdiiti. Garuu namni guyyaa tokko Abdii yaadatu hin argamne. Ormi mana isaaniitti dhaqee quufee yoo galuyyuu Abdii ilmi obboleettii isaanii agabuusaa oola. Guyyaa tokko ganama Abdiitti qoonqoon cimtee ija isaa laafaa sanaan mana adaadaa isaatii nyaata nyaachuu deema. Daqees balbalarra dhaabbatee mooraa mana adaadaa isaa Meetii rurrukute. Aadde Meetiinis gadi baatee gaafa ilaaltu Abdiitu balbala isheerra dhaabbata. Ija dheekkamsaaf tuffii qabuun ilaaltee, Deemi asii! Arra immoo mana Caaltuu dhaqi. Nyaadhu! Maali ana duwwaa mini obboleettiin haadha kee? jettee itti dheekkamte. Fuula aariitiinis isa ilaalte. Abdiin homaa utuu hin dubbatiin garaa isaa abaaraa baay'ee waan beela'eef jiruuf obsa horatee gara mana adaadaa isaa Caaltuutti qajeele. Ammas dhaqee mooraa mana Caaltuu rurrukute. Mana keessaa nyaata nyaachaa jiru. Caaltuun gadi baatee Eenyuudhaa? gaafa jettu Abdiinis Ana Abdiidha adaadoo jedhe. Caaltuunis balbala bantee Oo Abdii koo! Nagaadhaa eessaa dhufte jette. Abdiinis Beela'eeman dhufe biddeen xinnoo naaf kennimee adaadoo jedhe. Caaltuunis Anaan adaadaa kee anoo ifni badee erga kaleessaa biddeen hin tolchine, biddeen hin nyaatin jirra. Dhugaa mana meetiitii maaf dhaqxee hin nyaattuu? jettee. Abdiin mataa buusee tole adaadoo koo ijoolleen nagaadha mitii garuu? jedhee gaafate. Caaltuunis hunduu nagaadha mana hin jiran anuma qofatu jira anuu amma manaa ba'uufan jedha kunoo jettee akka inni deemuuf mijeessite. Abdiinis tole adaadoo koo nagaan naaf ooli jedhee garaa isaa qaqqabachaa karaa isaarra qajeele. Caaltuunis mana cufattee cirrinfachaa mallattoo tuffii agarsiisaa ol deebite. Mana keessas seentee lafa ijoolleen ishee nyaata nyaachaa jiran nyaadhaa ijoollee koo maal isinitti dabalu nyaadhaa malee jettee dhaqxee biddeen kuttee itti dabalteefi. Utuma nyaachaa jiranii bilbilli aadde Caaltuu adaadaa Abdii iyyite. Isheenis bilbila kaastee Hello jette. Nagaa jirtuu? Hopstaalarraa isiniif bilbilaa jirra jedhan. Isheenis naasuudhaan Nagaadha, maaltu ta'eree? Nagaadha mitii? jettee gaafatte. Warri bilbiles mucaa adaadaa keessanii Abdii kan jedhamu karaa irratti kufee kunoo mana yaalaan geenyee jirra jedhan. Aadde Caaltuunis Dhufe dhufe wayyoo! Na eegaa jettee fiigichaan uffata fudhattee mana keessaa baate. Bilbila ishee gadi fudhattee obboleettii ishee Meetiitti akkas jettee bilbilte. Abdiin dhukkubee mana yaalaa galee jira. Karaatti kufe akka natti himanitti immoo waanuma boqote natti fakkaata. Fiigii kottu hopstaala deemaan jira jetteen. Fiiganii gaafa hopstaala ga'an Abdiin boqoteera. Wal harkaa fuudhanii iyyuutti ka'an. Adaraa haadha keetii nyaanne maaloo maaltu sitti badee Abdii koo nuti siif jirraam adaadawwan kee maaloo Abdii koo hin du'in jedhanii iyyuutti ka'an. Hopstaalichas iyyaan macheessan. Egaa isaan iyyuuf lubbuu Abdii hin deebine. Abdiinis maqaa nyaataaf dhabeef lubbuudhaan lafarraa darbe. Sirna awwaalcha isaas geggeeffamee mana Aadde Caaltuutti taaziyaan ta'ame. Adaadoon Abdii Aadde Caaltuun mucaa hojjetaa ishee tokko ofitti waamtee keessummoota kanaaf hoolaan haa qalamu daqaa bitaame jettee qarshii itti laatte. Meetiinis awwaltii isaa maal yaaddee ati jettee Caaltuu gaafatte. Caaltuunis dhagaama adii hojjechiisuu wayya. Isa ajajeeramee namoota hojjaan isaanii bareedu haala mijeessi ati jetteen. Caaltuunis maal harmeen isaa utuu adaraa nuun jettuu duute. Innuu nu jalaa du'ee kan qarshii si dhibaa? Amma fedhe haa ta'u anuu nan kaffalaa dhiisi ati. Meetiinis harkaa fuutee dhiisi mee adaraa haadha isaatiitu narkatti hafe jettee qabeenya isaaniin fokkoruu eegalan. Utuu isaan kanaan haasa'aa jiranii maraatuun tokko mana jala taa'ee biddeen gaddaa nyaataa akkas jedhee wacuutti ka'e. Dhiisaa boo'icha sobaa! Dhiisaa hidhii xuuxuu sobaa! Abdiin qoonqootu ajjeese. Waan nyaatu dhabee agabuu karaarratti kufee du'e. Ilmi obboleettii keessanii garaa qullaa harmee isaa bira dhaqe. Lammataa hin argitan. Hoolaa qalattanis ofuma keessaniif nyaadhaa. Dhagaa adii isirra keessanis maqaama keessan eeggachuuf of agarsiisuuf jettanii maleessa sichi Abdiin waan tokkoyyuu hin dhaga'u. Sichi innoo homaayyuu hin beeku. Fakkeessuu dhiisaa! jedheen. Abdiin amma miti utuu fira qabuu gaafa agabuu oole du'e. Abdiin amma inni du'e miti hin boqote gaafa inni jedhu hunduu mataa gadi qabatee taa'e. Namni gaddarra jiru hunduu waan dubbatu wallaale. Dargaggeessi tokko dhufee maraatu sana qabee gaafa mooraa keessaa gad darbatu maraatu sun deebisee Ergaa duutanii waliif maraachuurra akka koo utuu lubbuun wal bira jirtanii jaalanaan waliif maraadhaa jedhe. Xumurameera. Maarree egaa kanarraa maal barattu? Osoo lubbuun jirruu wal haa gargaarru. Erga duunee waliif hin boonyu. Gaafan du'u naan boo'in, gaafan jiru na gargaari. Galatoomaa. Hambaa Miidiyaan hambaa hin nyaatu. Dhalootaaf hambaa dabarsa.